Mucaa wahiitu hojii barbaada. Beeksisa wahii argee hojii san qaxaramuudhaaf deeme. San booda halaqaatti seene, biirootti jechuudha. San booda waraqaa isaa itti kenne. Namtichi kana waraqaa kana gaggaragalchuu jalqabe. Wayita laalu mucaan itti nafine. Yaani maasha Allah, naxibiin isaa hundinuu gurguddaadha. "Maasha Allah, abbaan kee haala gaariidhaan si barsiise," jedheen. "Lakki, abbaan kiyya wayitaanii umriin kiyya waggaa 2 na jalaa du'an," jedheen. "Duuba haadha teetu si barsiise?" jedheen. "Ee, haadha tiyyatu na barsiise," jedheen. "Haati tee maal dalaydi?" jedheen. "Haati tiyya mana namaa irra deemtee huccuu miiccitii," jedheen. "Tole, hojii kana barbaadda?" jedheen. "Ee, hin barbaada," jedheen mucaa. "Maarree," jedheen. "Har'an galta. Galtee harka haadha teetii dhiixa," jedheen. "Harka haadha teetii dhiixee dhufta," jedheen. "Hojii argadhaa san booda?" jedhe mucaan. "Ee, hojiin argatta," jedheen. San booda mucaan galee haadha isaatiin, "Harka kee kennii, har'a sii dhiqa harka kee," jedheen. "Maal taate? Harka kee naa kennummee," jedheen. Harka haadha fuudhee wayita laalu dhiquu dadhabe. Haga harki isii yaani saamunaa fi bishaan kukkutee, madaan harki isii kun mammadaahee dhagaa ta'e, jajjabaatee haga dhagaa ta'e irra madaan garii babbanamee osoo hin fayyin achumatti hafee, yaani harka haadhaa wayita arge mucaan imimmaanumatu keessaa jige. Dhiquuyyuu hin dandeenye. Harkuma kana laaluu dhungachuutti hafe. Harka isii kana laalaa, "Khalaas, si gahummaayyee," jedhee, yaani akka ajaa'ibaa itti dhaga'ame. Yaani waan haati isaa isaaf goote kana hunda yaada, inni takkaa hojii dalagee hin beeku. Yeroo kana namtichi sun maaliif akkas akka jedheen beeke. Guyyaa itti aanu hojii deeme. San booda namtichi akkana jedheen: "Haa, harka haadha teetii dhiqxee jenna?" "Dhiquu dadhabee," jedheen. "Maaliif?" jenna, "Wallaahi, madaa harka haadha kiyyaa irraa argee, akkaataa yaani harki isii babbaqaqe, saamunaa fi kororoksii bishaaniin babbaqame kan argee boo'ichumatti hafee haadha tiyya dhungataa bulee," jedheen. "Kanaafuu," jedheen, "har'a booda," jedheen, "ati amma hojii kana qabattee jirta, har'a booda haati tee akka hin dalaynee," jedheen. "Galata isii akka isiin sii goote ruubii isaa miti, homaayyuu deebisuu hin dandeettu," jedheen. "Laakiin," jedheen, "haati tee har'aan booda akka hin dalayne," jedheen. "Khalaas, hinqa hojii qabda, kun ammoo qabdii yookaan raatiba ji'a 3," jedhee bakka takka kenneef. Kanaafuu namni haadha qabdan haadha teessan jabeeffadhaa. Namoonni hin qabne ammoo Rabbiin isin haa araaramu haadha teessaniif. Galatoomaa waan daawwattaniif.